Gaa'ila ijaarradhee yookaan immoo kaadhima godhadhee qalabatii godhadhee tanan biyyaa ba'e. Fedhuma kiyyaa fi fedhii maatii kootiitiin maatiin kiyyas ni beeku. Garuu ergan biyyarraa dhufee amma waggaa tokko. Innis maallaqa qaba, anis nan qaba. Hojjennee walitti dabalannee biyyatti lafa binne. Lafichi maqaa isaatiin bitame. Garuu amma immoo wakiilinnaa maatiin koo beekuu qaba kan jedhuun itti dubbadhe. Innis hin dinne tole jedhe. Garuu warra wakiilinnaa warra seeraa gaafannaan wakiilinnaan nama tokkoof qofaaf naan jedhani. Mee maalan godhaa ni danda'ama kan jedhu gaafii obboleettii keenyaati. Egaa ashamaa harka fuunee kabajamtoota daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoo galannaa ga'uu nagaa fayyaa kootidha. Isinis akka nagaa fayyaanaaf taatan waaqayyoorraa abdii guddaan qaba. Egaa warroonni mana keenyaaf haarawaa taatan laayik, sheer, sabiskiraayib gochuun gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jechuun asumarraan affeerraa kootidha. Egaa qaxxeetumaanii baay'een keenya gola ormaa keessa teenyee maqaa nama biraatiin lafa binnee asitti biyyatti hojjechiisaa kan asitti hojjennuu fi akkasumas immoo abbaa manaa sababeeffatee kaadhima sababeeffatee isaan hin binnee mana ijaarranne baay'een keenya kaaddamaa kan jiru shamarran biyya arabaa keessaa namoota hedduudha jechuudha. Keessattuu karaa kaadhima kanaan ijoolleen hedduun kasaaranii jiru jechuudha. Garuu haa ta'uti immoo amma gaafii obboleettii keenyaa kana jechuudha. Isinis warroonni beektan yaada qabdan qoodafiidha. Anis immoo yaada mataa kootii waan natti fakkaate obboleettii keenya kanaa nan qoodaa jechuudha. Asumarraan gaafii ishee kanarratti wakiilinnaa jechuun maal jechuudha? Lafa mana tokko yookaan lafa tokko bitanii nama tokkotti wakiilinnaa kennuu jechuun maal jechuudha kan jedhu jechuudha. Wakiilinnaan illee walii lama jechuudha. Wakiilinnaa jechuun waamama yeroo rakkoo jechuudha. Waamama yeroo rakkoo bakka abbaan lafichaa hin jirre sanitti bakka inni argamuu hin dandeenye sanitti kan wakiilinnaan itti kenname argamee rakkoo mana sanii yookaan rakkoo lafa sanii kan furuu danda'u waamama yeroo rakkoo jechuudha walumaa galatti. Egaa kan wakiilinnaan kun maatii isheetii fi maatiin ishee lafa kana wakiilinnaa kennan galanii yeroo manichi kun irratti ijaarramee miidhaa qabamu miidhaan qabu kan jedhu fakkeenyaaf obboleettii koo ati haadha manaa isaati yookaan immoo kaadhima jechuun bar akka ani beekutti isa samaananis ni hidhama jechuudha. Gizee namni tokko qalabatii qubattuuf kaa'uu qofa osoo hin taane akka ani beekutti dubartiin tun qalabatii godhatte kaadhimamte kan jedhamu maatiin isaa gara warra ishii dhaqee erga xumureen boodatti yeroo ammaa kana garuu hafaadha wanti suni. Erga jaarsummaa jaarsa jedhan dhaqee erga inni xumurame immoo qalabatii jedhantu jira. Qalabatiin sun akkuma sargiititti diggifamee innis dhufee qalabatii san walitti kaa'anii akkasumas samaananis barraa'iti. Kan isaati kan kooti jedhamee kan taa'amee guyyaa gaa'ilaa san kan eeggatamu. Tokko tokko immoo gaafuma qalabatii sanuu wal fudhatanii kan galanne jiru. Tokko tokko immoo guyyaa cidhaa kan eeggatan jiru kun haala saniinii allaalumatti. Egaa obboleettii koo dogongori jalqaba dogongortee lafichi gizee bitamu maqaa isaa dhuunfaa osoo hin taane maqaa keetii fi maqaa isaatiin osoo bitamee inni amma obbo Ebeluu jedhamee kan bitamu sun obbo Ebeluu fi aadde Ebeluun abbaa manaa fi haadha manaa waan ta'aniif lafa kana bitanii kan jiru kan jedhamu waliirratti barraa'uu qaba ture. Isarratti aansuudhaan bakka firmaa sanitti immoo harmeen kee bakka buutee ni farramtii turte jechuudha. Iddoo kanatti ijoollee baay'een haala saniin ni dogongoraa jirtu. Yeroo lafa bittan abbaa manaa keessa yaa ta'u hiriyyaa keessa yaa ta'u lafa yeroo as teechanii bittanii maqaa dhuunfaa isaatiin lafa hin bichisiisina. Maallaqni isin hojjettanii fiddanii maallaqa keessan waan ta'eef baay'oon maqaa kee dhuunfaadhaan bitachuu sittillee yoo ulfaate akkam godhee tanan maqaa kiyya qofaan lafa kana bichisiisa natti mufachuu danda'a jettanii kan yaaddanis yoo ta'e maqaa isaatii fi maqaa keetiin gootee bituu ni dandeenya jechuudha. Yoo san hin taane immoo rakkoon dhufuu danda'a. Inni galee asumarraan wakiilinnaa jechuun yaa itti gaafatamaa bakka abbaan lafaa sun hin jirretti inni sun argamu jechuudha. Egaa nama sanitti wakiilinnaa inni ishii jedhee kan kennu yoo ta'e ammas obboleessa kee ta'ee abbaa kee ta'ee nama tokko keessa wakiilinnaa yoo kennite
inni lafa san nan gurguradha jedhee yoo yaade abbichi wakiilinnaan itti kenname kunis dhufeetoo yaani amma dhuunfatti abbaan lafaa jechuun isaa maqaan isaa ittiin bitame sani. Iddoo kanatti wanni beekuu qabdu abbaa lafaa jechuun isa garuu isa wakiilinnaatti kennite san jechuun guutumatti gara isaatiillee gar-tokkee tokko dabarsu jechuudha. Yeroo lafichi kun gurguramu kan wakiilinnaan itti kenname kunis ani bakka keessaa ba'ee jira wakiilinnaa keessaas ba'ee jira jedhee farramee yoo obbaase laficha san gurguruu danda'a. Kanaafuu wakiilinnaa san maatii kee keessaa inni tole jennaan nama tokkotti kenna obboleettii koo ammamarraan jechuudha. Isa taasisuudhaan namoonni ati wakiilinnaa itti kennitu sunillee amanamaa ta'uu qaba. Nama arginu hin taane mudannoo tokko micayyoo takka nan beekaa biyya keenya jechuudha. Ishiinillee akkuma keenya biyya Arabaa kanaa hojjetti. Namuma ishii yookaan fira ishii aantee ishiitti wakiilinnaa kennattee biyya Arabaa kana hojjette jechuudha. Bakka bu'ee isatu mana sana hojjechiisaa ture. Garuu ishiin immoo gaafa yeroo ishii fixattu kaatee biyya galte. Erga galtee immoo wakiilinnaa sitti kennee hundumaa gara koonaa dabarseetti ilaala. Amma namichi wakiilinnaatti kennitu suni wakiilinnaa sun yoo inni dabarse malee wanni tokko ta'uu kan hin dandeenyedha jechuudha. Innaa jennaani dirqama jedheen barichi bara 2012 dirqama birrii qarshii 2020 yoo naa kennite malee wakiilinnaa kana siif hin dabarsu jedhee didee jechuudha. Indagana lafa ishiiti waan ta'eef lafa ishii guutumatti dhiisuu hin dandeechu waan ta'eef 2020 inni gaafate san kenniteefitti wakiilinnaa ishii san gara ofiitti fudhatte jechuudha. Kanaafuu wakiilinnaa namni itti kennitu kunis sharrii yoo yaade booda lafa kanarratti rakkoo sitti fiduu danda'a. Kanaafuu nama amantuu fi nama sirriitti amantu yeroo amma namni amanamaanis hin argaman se'u nama sirriitti amantu malee namni nama ta'eef wakiilinnaas hin kennini yoo nama gaarii ta'e nama amantu yoo ta'e yoo wakiilinnaa kennite innis ishii jedhee wakiilinnaa yoo kennite abbichi wakiilinnaa sun ofirraa farramee aga ofirraa dabarsutti lafichi kee yaadi guutumatti abbaa manaa yookaan kaadhima jettu kuni si kaaduu hin danda'u. Kanaafuu kun yaada bareedaadha. Kana waan an beekurraan sitti hime obboleettii koo waan qabatamaadha jechuudha inni nama sitti hime kuni. Kanaafuu haala kanaan ijoolleen baay'een as teessanii hiriyyaa jaalallee jettaniiti lafa bittanii haala kanaan wakiilinnaadhaan illee nama tokko wakkaltanii gizee lafa san bittanii haala saniin illee bitachuu ni dandeessu. Ijoolleen baay'een kaaddamaa jirtanii yookaan immoo biyya Arabaa teechanii maqaa keechanii erga maallaqa qabaattanii lafichi yoo argame biyya Arabaa teechanii maqaa keechanii lafa bitattanii bakka firmaa sanitti obboleettii keessa yookaan harmeen teecha siniif harramuu ni dandeechi rakkoo tokko hin qabu maqaan dhuunfaa keechaniin lafa bitachuu hin dandeechu maallaqa keechan dalagattanii dadhabdanii deebitanii jaalallee koo booda nafuudha gara fuulduraatti sattaniiru haadha manaa saantaa jettanii nama tokko gillasabii tokko maqaa isaatiin lafa yookaan mana bittanii hin kasaarinaa maaliif akkamitti akka gola madaamii keessa teechee hojjettee maallaqa kana fidaa jirtu sirriitti hubadhaa beekaa siniin jechuun afeerraa akka mataa kootti jechuudhaani maallaqan gola madaamii keessatti hojjettee argachaa jiru kana baduu irra Itoophiyaa galee maallaqni inni argadhe haa badu. Garuu kan asitti hojjedhee fidu kuni maallaqni asitti hojjedhee fidu birriin isa xiqqaa jedha yeroo ammaa Itoophiyaa keessatti birrii 100 seera malee yoo bade ana garaa na nyaata jechuudha. Akkamtu akka hojjennee fidaa jirru numatu beeka. Egaa obboleettii koo deebii kee asumarraanan si deebisee yoo gaafii biraa qabaatte gaafii dabalataa qabaatte immoo saanduqa koomentii jalatti naa barreessi akkasumas immoo gaafii keetiif turuu kootiin dhiifama gaafiin akkana sirriitti namoota waa'ee kanaatis muuxannoo kanaatis qabu hordofuun dirqama na barbaachisaafan qoosi jalaa tureessiin jedha. Egaa turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatoomaa hanga viidiyoo biraatti walitti deemutti turtii gaarii isiniif haa ta'u. Isin immoo mana kana laayik, sheer, sabiskiraayib gochuun nu jabeessaa isiniin jedha. Laayik godhaa walee jabeessaa. Walee teechan jabeessaa laayik. Baay'isin jaaladha. Baay'ee.